Addis Ibsaas Dachaasis eenyuyyuu dhiisuun taa'u. Bahar, waan ati barreessitu kunoo kanuma asirratti arkaa jirru kana. Ati immoo eessattuu yoo dhuguma Bahar taate na jalaa isin baatu, sillee dhiisuun taa'u. Kanaan sin jechuu barbaada. Gariin Abdiin maal balleesse, maaliif qabate, mucaa barbaadaa ture malee numaaf jechaa jirtanii jechuudha. Warri akkana jettanis Abdiin waan balleesse isin himu, mucaa inni barbaaduu miti, wanti rakkoo mucaa sanii fideewu Abdii faadha. Jara san hunda walumaan jiraachuu isaanii, rakkoon tun marti erga uumamte waliin deemuu isaanii, wanta dalagame hunda harka keessaa qabaachuu isaanii, isaan sirri wal beekuu isaanii, waan kun hundi waan Abdii faadhaan raawwatame, Abdiin harka keessaa qabu nama hin beekne duratti fakkeessanii jechuudha, akka namaa dhimmamanitti deemanii jechuudha. Kun cubbuudha. Cubbuun kun ammoo sirratuu qaba. Namni kana hin beeknes beekuu qaba. Kanarraa kan hafe waan hedduu wanni dubbattu hin jirtu. Warri immoo halaala teessanii bilbila isaa maarree isaa nuu kenna maal jettan, numaaf nama dhokatee jiraatu miti, nama of ta'ee dirree bahee jiraatu. Abbaan fedhee yoo dhufee akkaan itti ofirraa qolu, akkaan itti ofirraa dhoorku niin beekaa jechuudha. Tokkoon keessan na jalaa bahuu hin dandeessan, sichillee isin dhiisuun taa'u warri as keessaa keessattuu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu daawwattoota hordoftoota keenya, shama akkam jirtan? Bakkuma jirtan nageenyi Rabbi guddaa isin biraa jira isiniin jecha. Egaa warri waan Abdiin godhe wallaalaan waan agartan haasoftaniis sichi barachuuf teessan. Abdii waan inni hojjechaa ture amma ammoo waan isinii dhaamu, inni halaala halaala wallaalummaa waan fedhe jechuu danda'a. Inni immoo naas beeku, Abdiis beeku, ka dhiyeenya kana jiru ka waan harka haasa'u isin isinii dhumatte isin dhiisuun taa'u jechuudha. Maaliif cubbuu filanna? Cubbuu filachuun maa barbaachisa? Cubbuu filachuun maa nu barbaachisee? Nama daba dalage dhiisanii nama dabaa hin dalanye dabarraa namaan dhaabbadhu juugisee akka birootti fudhatan gaarii hin dhufu jechuudha. Kanaaf daawwattootaaf hordoftoota keenya, inni halaalaa quban qabne waan feetan jettanillee wantan isinitti aaru hin qabu, garuu keessattuu warri dhiyeenya kana jiru, lafa keessa jiru kana jiru, ka keessoonis na bilbilaa jiru, kanaas beeku, ka Abdiis beeku, ka eenyuu beeku, kijiba isaan oofan isaanillee dhiisuu hin taa'uwan na laalu teessan ga'a. Kana booda yoo akkuma kijibdan kana, akkuma kijibaa jiran kana kijibni isaan baase, walitti dhufuu teenyaa jechuudha. Inshaallah amma bayeetiin waa fidachuu deema. Dhugaa dubbachuuf Abdi jaalattan taanaan dhuftanii baasuu danda'uudha qabdan. Abdi ammoo baasuu miti. Har'a isa wanti irraa na baasu hin jiru jechuudha. Kakkana godhe immoo ana numaaf osoo hin taane hojii isaati. Hojii isaa, hojii isaaniiti walumaa galattuu jechuudha. Numaaf nama baalagee, nama akkanaa, nama maarree jee warri odeessu immoo ani nama akkasiiti miti, nama qulqulluudha jechuudha. Sababni immoo nama badii dalagu tokkuman dhiisu. Nama immoo haalan taaneen deemu kaniin harka bira dabruu hin danda'u. Isa santiitu badii tanaas warruma badii dalaguutu itti si naqaa jechuudha. Du'a taatus isaantu du'a fide malee anaa fiddi, anaa miti jechuudha. Kan akkasii hubachuu isin barbaachisa malee akkanumatti ol kaatanii waan agartan haasa'uun isiniis eenyuus hin baasuu, hin baasuu, kana quba qabaachuu qabdanii. Ani amma imalarraan jiraa jechuudha. Deemuttiin jira bakka takka waa fudhachuu fi kana qofaa miti. Eenyu jettan? Bahar jettanii. Bahar wanti achi jala dhaabee waan harka barreessuuf hin jiru. Lafa nu keessa jirru kana keessa jira, yoo nama ta'e dhufee waa na gaafachuudha qaba. Ammoo wanti inni barreessu isa hin baaftu, isaa hudhiisu hin taa'u jechuudha. Akkasitti hubachuudha qabdanii jechuudha. Namoonni baay'een gama keessaatti na bilbiltanii akkanumaaf waan biratti odeessuu feetan. Isinii kun tokkoon keessanillee na jala akka bahuu hin dandeenyee fi akka hin baanellee jala saraareetiin isinitti himuu barbaadaa jechuudha. Kasanirraa hafe waan inni isiniin juuka bira hin qabu, hin qabu jechuu barbaade. Warri halaala teessanii immoo nama abaartan. Wanti nama abaarsi keessa wanti nama inni godhulleen hin jiru, wanti namarraa qabdanilleen hin jiru. Dhugaa dubbachuu yoo feetanii, yoo nan dogoggora irra jiraadhe, silaa dogoggora irra jiru takka lama jettanii natti himuufaadhaa qabdanii jechuudha. Kunis hin jiru, abaarsi immoo isinis hin baasu. Tokko tokkoo keessanitti an bakka isin jirtanii isiniin fuudha. Takka immoo nama kofalchiiftan tokko tokkoo keessa. Maallaqaan nama sitti bitee maal godhee warri jettanis ni jirtan. Maallaqaan bituu miti, mataa keessanii gurguraa. Wanti numaaf gootan takka kan jirre jara saraareetiin isinitti himaa jechuudha. Numaaf jechuun numaafuma hin jijjiiramu, isuma deemu kanaa jechuudha. Kanaaf har'aas boruus of dhibdan malee, of rakkitan malee, wanti numaaf irraa irriftan hin jirtu, wanti numaaf gootanilleen hin jirtu. Numaaf yeroo hunda nama jiraataadha, nama eenyuyyuu qirbaatti kaayifirraa dhorku, nama namatti hin dabne, nama nama hin tuqne, nama immoo nama badii dalagu tokko bira dabruu hin dandeenye arkee jechuu barbaadeeti. Kanaaf akkasitti akka hubattanii, kasanirraa hafe immoo badii yakka waan biraa numaaf akka hin qabneen jala saraaree isin hubachiisa. Kanarraa hafe immoo waan isin hin jiru takka hin qabu. Taabdiidha immoo abdiin hojii isaa isa kuchiise malee anaa miti jechuudha. Gaafaan abdii kadhadhu silaa beeytanii jiraattanii abdii na waliin kadhattan ture jechuudha, warra dhugaa deemu yoo taatan. Kadhaa san irratti abdii dagantaa dabre, abdii karaa malee deemutti jiru sii galee sin hundaaf ni gala. Itti dhiiftanii amma akka abdii jaalattanii kaan abdiin na diraa jirtan, kaan illeen abaarsi isin abaartan ammoo isinuma irratti oolaa jechuu barbaadeeti. Inshaallah wanni jira kana kan akka hubattan, ka kanarraa hafe immoo tokko tokko keessaniin walitti baanee jirra. Amma karaarraan deemu jira. Tana hanga kana dirqameetumaan isinii waraaba. Tokkoon keessan na jalaa ba'uu hin dandeessan, sichillee isin dhiisuun taa'u, warri as keessaa keessattuu jiba ooftanii jechuudha. Nuti garuu cubbuu jaalachuu hin qabnu. Cubbuudha jaalanna irra guddaan keenya, cubbuu jaalachuun nus hin baasu, eessallee nu geessu. Kana sirritti hubachuun dirqama ta'a jechuudha. Maaf cubbuu jaalanna nuti? Ilma namaa erga taanee dhalanne cubbuu jaalachuun maaf nu barbaachisa? Qaama waa balleessu osoo beenyu, qaama badiin nama galchaa jiru osoo beenyu, akka qaama san hin beenye odeessuun maal nurraa barbaachisa? Kanaas beekuu qabna. Kana yoo hin beenye immoo wanti isin gootan takka illee hin jirtu. Asirraa hanga feetan kaayitan, waan feetan barreessitan, abbaan uumaan rabbiin tokkichi jechuudha, haqa jiru hunda ni harkaa jechuudha. Yoon dabaan dalagee dabni san anuma irratti deebi'a. Dabni nan dalage tokkos hin jiru. Namni immoo waa hedduudha kaasa. Wanti isin kaaftan akka isiniif fakkaate ta'uu danda'a, garuu dhugaan jirtu lafarra jirti. Waan keessa jirruu fi akkaataa keessa jirru walumaatu beekaa. Gariin abdiin maal balleesse, maaliif qabate, mucaa barbaadaa ture malee numaaf jechaa jirtanii jechuudha. Warri akkana jettanis abdii waan balleesse isinii himu, mucaa inni barbaadu miti, wanti rakkoo mucaa sanii fideewu abdii faadha. Masaratii fi maal jettan urjiidha. Abdiin ofii isaatiif achi keessatti dubbatee jira. Waan inni dubbate yoo nu himi jettan isiniif hin hima. Ani gaafa isiin akkasitti siirii mucatti gootus harkeetiin jira kajee. San malee ammaas maalii gara san hunda walumaan jiraachuu isaanii, rakkoon tun marti erga uumamte waliin deemuu isaanii, wanta dalagame hunda harka keessaa qabaachuu isaanii, isaan sirri wal beekuu isaanii, waan kun hundi waan abdii faadhaan raawwatame, abdiin harka keessaa qabu nama hin beekne duratti fakkeessanii jechuudha, akka namaa dhimmamanitti deemanii jechuudha. Kun cubbuudha. Cubbuun kun ammoo sirratu qaba. Namni kana hin beeknes beekuu qaba. Kanarraa kan hafe waan hedduu wanni dubbadhu hin jirtu. Bahar, waan ati barreessitu kunoo kanuma asirratti argaa jirru kana. Ati immoo eessattuu yoo dhuguma baar taate na jalaa isin baatu, sillee dhiisuun taa'u, kanaan sin jechuu barbaada. Warri immoo halaala teessanii bilbila isaa maarree isaa nuu kenna maal jettan, numaaf nama dhokatee jiraatu miti, nama of ta'ee dirree bahee jiraatu. Abbaan fedhe yoo dhufee akkaan itti firraa qolu, akkaan itti firraa dhoorku niin beekaa jechuudha. Garuu nama barbaadan deemu. Nama barbaadan deemu. Kanaafuu uummata kiyyaa qaqqashtii Oromoo tiyya isiniin jaaladha. Bakka jirtan nageenyi Rabbii guddaa isin biraa jiraatu. Kanumaan isiniin jechuu barbaada. Kasanirraa hafte ibsaa fi dachaasiis namoota itti godheetiin jira. Isaanillee warra isee qabuu taa'aa jechuudha. Maaliif sababni dubbii tanaa gurguddoon Abdi isaan warra waliin jiran hunduma dabalatee rakkoo tana hunda isaantu fidee jechuudha. Rakkoo warra dabartee ta jaarsaa jaartii feeyrusaa fi arafee kafaa haasoytan san faa jaarsaa fi jaartiin walii tichina jenne bakka meeqa dhiiga oolche. Wanni Rabbii kiyyaaf galata galchu dhiiga namoota wal ajjeesuuf deemu waan saffuu cabse san ifiifuu jarri kanuma fixan yeroo sanitti jechuudha. Akki yaadetti garuu Oromoon akkanatti nu hubatu. Yeroo san tarkaanfii akkanaa yoon fudhadhees akkuma ammaan tana naan jettan kana naan jettan waan ta'eef ofirraa itti dhiise bira dabree jechuudha. Maaliif namni bar uumaa kana keessatti uumaa cabsee cubbuu qofa dalagaa yoo deeme kasaara qaba jechuudha. Nu warra kasaaraa tana dalaguu kasaaraa nu dalaysiisuu deema. Du'aa'ii nuu godhaadha. Inshaallah isiniin jaaladha, akka na jaalattan abdiin qaba. Garuu isinif fakkaatte abaarsa waan garagaraa jechaa akka jirtanis niin hubadhaa jechuudha. Waan abdii kanumaan amma isin hime kana abdiis ibsaas dachaasis eenyuyyuu dhiisuun taa'u abdiin amma ifi bulaaffatee jira. Inshaallah wanta jiru hunda walumaa fuula dura laalla yoo iccitii tana dhuga dhugaan himuu baate Inni akkumaan jee ka ba'uu miti. Ka sanirraa hafe ibsaa fi dachaasis bakka jiranitti itti marseetiin jira. Qabuufi jechu yeroo dhiyootti qabee isiniin agarsiisa. Inshaa Allah waan as keessaa wal laayixee nu laayixee wal nu jibbisiisaa maqaan taane nu buusaa nu xureessaa deemtu tana ni qulqulleessina. Inshaa Allah Rabbi yoo na gargaare bakka jirtan nageenyi isin biraa jiraatu isinin jaaladha akkana jaalattan abdiin qaba. Hubatan malee jechuun hin gugatan janii nagaan naa turaan isinin jaa baay'ee.